Ayyaanni Daamaraa masqalaa fi irreechaa karaa duudhaa fi aadaa isaa eeggateen akka kabajamuuf qophiin taasifameera jedhan hooggantuun biiroo bulchiinsaa nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee Aadde Liidiyaa Girmaa. Biiroon bulchiinsaa nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee abbaa taayitaa kabachiisa dambii magaalaa Finfinnee waliin dhimma kanarratti qooda fudhattoota waliin mari'ateera. Maricha irrattis kan argaman hooggantuun biiroo bulchiinsaa nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee Aadde Liidiyaa Girmaa qophiin dursaa gahaa taasifameera jedhan. ወደ ከተማችን በርካታ ኃይል እንደሚገባ ታሳቢ ተደርጎ yeroo ayyaanonni kunniin kabajamu magaalaan keenya keessummoota hedduu simatti kana kan madaalu eegumsi to'annoo fi hordoffiin nageenyaa irratti taasisnuun kan barbaachisu waan ta'eef ayyaanonni kunniin bu'uura duudhaa fi aadaan nagaan akka kabajamuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira. Kanaaf immoo qaamoleen nageenyaa qindoominaan qophii gahaa taasisaa jira. Haalli nageenyaa haala yeroo irratti kan hundaa'u waan ta'eef bobbii nageenyaa haala yeroo irratti hundaa'e kennuun nageenyi waaraan itti fufiinsaan akka jiraatuuf hojjetaa jirra. Milkaa'ina kabajaa ayyaanota addabaabayii kanneeniif hunduu tumsuu akka qabanis Aadde Liidiyaan amaniiru. Ayyaanonni addabaabayii akka magaalaa Finfinneetti kabajaman kunneen karaa duudhaa isaa eeggateen akka kabajamuuf gaheen qooda fudhattootaa olaanaadha kan jedhan ammoo hoogganaa abbaa taayitaa kabachiisa dambii Kumaalaa Zarihuun Tafarraati. ሁለቱ በዓሎች በጣም ትልቅ በሀገራችን ታሪክ በጣም ትልቅ የአደባባይ በዓሎች ayyaanonni addabaabayii lameen kunneen seenaa biyya keenyaa keessatti bakka guddaa kan qaban waan ta'eef ayyaanonni kunneen bu'uura duudhaa isaaniin nagaan akka kabajamaniif hawaasa waliin marii taasisuu fi madda odeeffannoo akka ta'an gochuun barbaachisaadha. Ogeeyyiin kabachiisa dambii qaamolee nageenya biroo waliin ta'uun qindoomuun hojii caalu hojjechuun nurraa eegama. Karoora waloon qophaa'e kanas hanga sadarkaa kutaa magaalaa aanaa garee fi gooxitti gadi buusuun milkaa'ina isaaf hojjechuun nurraa eegama. Ayyaanni Daamaraa masqalaa fi irreechaa karaa nagaan akka kabajamuuf qindoominaan kan hojjetan ta'us hirmaattonni himaniiru. Manni nageenya isaa akka kabajuuf akka bulchiinsa nageenyaatti marii garaagaraa akka gandaatti akka bulookitti nageenya akka kabajamuuf marii garaagaraan kan raawwatama. Hunduu mataa isaatiif nageenya isaatiif wabii ta'uu qaba. Waan hundumaa caalaa uummatadha kan naannoo isaa eeggatu, uummatadha kan biyya isaa eeggatu, uummatadha kan magaalaa isaa eeggatu. Kana keessatti immoo itti gaafatama dachaa qabna, gammachuu dachaas qabna waan ta'eef isa kana keessatti gahee guddaa qabna.